Part 2 page lammaffadha walitti deebineerra. Part 2 page lammaffadha walitti deebineerra. Follow this page, subscribe bro hin dagatin, subscribe gochuun dagatini. Part 2 part tokko forward ilaale part tokko deema laala. Because ibsa isaa faana waan ta'eef viidiyoon isaa isinitti dheerachuu danda'a. Yoo barbaadan speedii isaa dabaluu dandeessu jechuudha. Speedii isaa dabaluu dandeessu. Partii kana irratti maal jedha? Partii kana irratti what happen if you break statement akkuma break statement if you omit the break statement inni jedhu break statement omit yoo goone akkuma jirutti akka bahu raan godhe isinitti agarsiiseera. Partii sana irratti ilaaluu dandeessu jechuudha. Partii tokkoffaa irratti. So partii tokkoffaa irratti deebiinsaa C all subsequent cases also executed. C is correct answer. Inni kan biraan partii 3 irratti give the short and the precise answer for the following what questions. Qabxii 14 baatti jechuudha. Qabxii 14 baatti inni jalqaba write C++ program to declare float in the two integers. Two float in the two integers in the assign 8 point ishee kanadha jechuudha. Asirratti garagalchuu yaaleera. Ishee kanadha. Maal godhi? Assign godheedha. Kuna ila ishee kana. Ishee kanadha jechuudha. Gaafittiin ishee kanadha. Assign goona jechuudha. Ilaalla. Tokko lamaan laalla. Assign goone. Maal godhi? Barreessi. Print on screen. Screen irratti barreessi jedha. So salphaadha jechuudha kun. Gaaffiin akkanaa dhufnaan isiniif tapha ta'uu qaba. Gaaffiin akkanaa yoo isiniif dhufe tapha isiniif ta'uu qaba. Gaafittiin ishee kana ta'uu akka hin daganne jechuudha. Kanaafuu print on screen asirratti garagalchuu yaale. So maal godhi? 8.12 7.3 10 3. So maal jedha? Float jettuu jechuudha. Wanti biraan jiru float float num jechuudha. Float num yookiin float num meeqa 8.12 float inni next 7.3 dha. F yookiis immoo F num jennee second num jechuudha. S num is equals to second num jechuu kooti 7.3 7.3 then integer dha miti then int x first number int first num equals to first f num yookiis immoo int num I num equals to make 10 inda f numin immoo int tani next I s num integer second number jechuudha. Meeqadha? 3 dha jechuudha. Kanumadha. Maal gootan? Declare gootanii variable isaanii then initialize gootanii jechuudha. Irratti assign gootana. Assign gootan erga declare gootanii variable assign gootanii jechuudha. Sana booda see out godheedha. Baasi hunda isaa sarara tokko irratti yoo baasuu barbaadde see out ettee f num then f numin kee kunooti gaappii godhi gidduu. Sana booda next irratti s num gaappii godhi gidduu. Next irratti I num gaappii godhi gidduu. Then is num koomaadha jechuudha. Ishee kana comment goone raan goone isinitti agarsiifna. Raan practical waan ta'eef ijaalala akkasin understand gootaniif ijaalala akka understand gootaniif so si'aawotiin keenya maal ta'a? Kuno 8.12 7.3 display godha 13 respectively display godha waan ta'eef akkas ilaalaa deemtaniif jechuudha. So gaafa akkasitti practical afaan ilaalaa deemtan hin dhabdanii dhabuuf hin shakkitanii jechuudha. Waan tokko hin shakkitanii. Inni kan biraa explain the following variable declaration variable initialization. Isuma kanarratti ol deebi'ee isin ibsaa jechuudha. Variable inni nuti jennu maalidha? Maqaa nuti
maqaa nuti value store gochuuf itti fayyadamnudha jechuudha. Used to store the values. Variabiliin keenya used to store the values. So value store gochuuf kan inni fayyadu. Variable declaration kan nuti jennu int x, y, z jennee isa dhiibnudha. Osoo maaliin godhin value odoo assign ittiin godhin jechuudha. Variable initialization inni nuti jennu immoo int x equals to 5 jalqabuma kan value irra keessoo jechuudha. Jalqaba declare goote then initialize goote jechuudha. Variable declaration and initialization jedhama. Inni kun lamaan isaa walitti qabachaa jiru. Variable initialization kan nuti jennu immoo x equals to 5. Declare goote gaaratti y is equals to 7. Then z is equals to 78. Then kun variable initialization jedhama jechuudha. Inni kun variable declaration plus initialization. So easy. So variable kan nuti jennu used to store what? Values. Values store gochuuf kan nuti fayyadamnu. Variable initialization jechuun variable declaration jechuun without assign the values. Value odot assign hin godhini jechuudha. Without assign the values. Also value assign ittiin godhin jechuudha. Osoo value assign ittiin godhin. So inni kun immoo assign the values. After assigned what? Values. Erga assign itti gootanii jechuudha. So inni kun immoo bozi variable declaration in the initialization jedhama jechuudha. Kanaafuu kana finne irraa jechuudha. Easy. Kanaafuu kana dha'ii bira darbii jechuudha ishee kana. Isheen kun gaaffii sadaffaa maal jetti? Draw the flow chart of what? The problem largest 3 number. Lakkoofsa sadii keessa maal isa ta'e display the largest of 3 numbers. Lakkoofsa sadii fudhadhuuto isa maal ta'e lakkoofsa sadii fudhadhu let's take x, what? Y, z fudhuuto isa guddaa ta'e keessaa baaseeti. Na amana kun hinafu waan barbaaddu ta'e qormaata irratti never hinafu jechuudha. Kuni nu dhufeera na yaadadha bara barachaa turre nu dhufeera na yaadadha jechuudha. So maal goota? Kan amma asirratti maal flow chart pseudo code isaan barreessaa jechuudha. Asitti pseudo code isaan barreessaa flow chart isaa kaaseen next irratti kaaseen isinitti agarsiisa. Harkaan kaaseen malee asirratti naan danda'amu waan ta'eef flow chart isaa isinitti agarsiisa jechuudha. Pseudo code isaa akkamitti barreeffamu fakkaate first maal goota? Start gootu miti re startiin beekamaadha. Start then maal goota? Hin fudhatta read 3 numbers. Read 3 numbers. Hin fudhatta sana booda maal goota? If x sadansaa fudhatta ka. Read x kana jechuun asitti warruma asii kana finnee as gatuu dandeenya jechuudha. Cut read ergatteeni ishee kana akkas godhiitoo kan akkas godhe jechuudha. Read x y z sana booda if x is greater than y and x in greater than z yoo ta'e x is largest number. Okay, x is largest number. If y greater than x and y greater than z, y is asitti else if jedha y greater than z yoo ta'e y is the largest number. Okay, the largest number. Il settani z is largest number. Yoo kana hin taane ta'e immoo kana lamaan hin taane yoo ta'e z
largest number dha. Yoo x in greater than y, x in greater than z in taane ta'e, x in greater than kana lamaan yoo ta'e, x is largest number dha. Laala kaasarratti x in lachuun caala miti x in lachuun caala jechuudha. Yoo kana keessa tokko gadi ta'e y dha gadi y z dha gadi ta'a miti kana hin taane taanaan y in greater than x, y in greater than z ta'a jechuudha. Kana lamaan ta'eera taanaan y is largest. Y is largest number c ta'a jechuudha. Kana hin taane taanaan zeddiin lamaan isaanii ni caalaa jechuudha. Shakkii qabaare? Kana yoo kun lamaan yoo dhugoome warra kana lamaantu ba'a. Kana hin taane taanaan z is largest number. Z is largest number dha jechuudha. Yoo barbaaddan immoo yoo dhuma immoo kun natti ulfaateera akkasitti think gochuun isinitti ulfaate if fedha ammas il settanii il si fedhaatoo asitti ifitti dabalaatoo salphaadhumatti C++ in easy dhaan jennuuf kanaaf z is il siif z is greater than x indaa fayyadamtu ammas indaan immoo dollar saayiniidha. Ishee kana barreeffama waan ta'eef kun indaadha jechuudhaan nuti as keessatti fayyadamnu. Because pseudocode want like English you have to write by English words. So z is greater than y. Z is greater than y da. Then maal gootu z is semicolon barleessa z is largest number. Largest number jettanii yoo kana hunda hin taane yoo ta'e yoo filannoodha waan ta'eef sun choosii lama wantoota lama gidduu jiru waan ta'eef kana hunda hin taane yoo ta'e maal jettu il settanii dhumarra jira kaa indi if isa jennuu jechuudha. Il settanii both three numbers are what equal jechuu dandeessu jechuudha. Equals lakkoofsa sadanuu wal qixa. Kana sadan hin taane yoo ta'e lakkoofsa sadanuu wal qixa jettanii baasuu dandeessu jechuudha. Kana sadan hin taane yoo ta'e kun pseudocode isaati. Kun pseudocode isaati. Harkaan kaaseen isinitti agarsiisa jechuudha barreeffama irratti. Inni kan biraan output of statement dha. Akkuma asirratti argitanii peejii kana irratti output isaati jechuudha. Kunoo kana irratti akka argitan output ishee kana ilaalla. Output ishee kana ilaalla jechuudha. Inni kan biraan ishee kana hojjennaa jechuudha. Ishee kana lamaan galagalchuu yaadeera asirratti. Eeshi output isaa maal ta'a jedha. Output isaa maal ta'aadha? Make comments. Commentii goona ishee kana commentii goona raan gochuuf akka nun dhimne. So x in 5 yoo ta'e ishee kana nan commentii goonu. Eeshi x in 5 yoo ta'e asitti bifa commentii line dhaan output isaa. Meeqa ta'a output isaa fakkeenya? X in 5 dha. So asitti x in maaltu baha? Siyaawot x in 5 mitire 5 dha jechuudha. Wanti bitaa isin galuun jiru x plus awun post increment dha jechuudha. Post increment dha. So x in 5 fayyadamaa jechuudha. X in maal gootu? 5. X is 5. Mitire x is 5. Amma jalqaba irratti hin jijjiiramu. Osoo asitti siyaawutiin jiraate x in kun hin jijjiiramu. First use jechuudha. First use 5 and then increase x in 6 ta'a jechuudha. Ishiin kun baay'uma isinii galuu qabdi. Jalqaba maal godhi? Use x 5 value x kana jalqaba fayyadamuu qabda. Then x in then the next value kee kanadha akkaatiin dogoggore. Next value kanadha. X in 6 tokkoon dabaleeti jechuudha. So as gaafa dhufnu plus jechuun immoo maal jechuudha? Plus jechuun increase first jechuudha. First increase jechuudha. Isheen kun waan biraa miti. First increase increment godhitoo meeqaan tokkoon 6 fudhannee irraa jechuudha. Osoo siyaawutiin jiraate ni ilaaltu waan ta'eef intini output isaa ni ilaaltu waan ta'eef osoo siyaawutiin jiraate osoo eessa siyaawutiin kana gidduu osoo jiraate 5tu baheet nekistitti 6 qophaa'a. Amma garuu 6dha jechuudha. 6 ta'eera.
jaha ta'eera vaaliiwwan keenya. Use first calculationii booda kan jiru jaha kanatti fayyadamtu because post incrementidha waan ta'eef jechuudha. Jalqaba vaaliiwutti fayyadamitoo sana booda tokkoon dabalee jechuudha wanta biraa miti. Sana booda inni kun immoo jalqaba dabale meeqa jaha ta'eera kaasitti jaha ishee kana fayyadamta. Jaha dabalteetta meeqa ta'a x'n torba ta'a jechuudha. X'n torba ta'a. X'n torba ta'a. So kun si out x gaafa jedhu kanaafu first using 5 dha. Outputiin isaa meeqa ta'a jechuudha inni kuni outputiin isaa 5 ta'a jechuudha. Outputiin isaa 5 ta'a. Anisa kana. Outputiin isaa 5 ta'a jechuudha. So 5 next torba ta'a jechuudha. Torba ta'a. Then x'n torba dha y'n 3 dha gaara. Inni kun 73 ta'a jechuudha. 73 ta'a. Inni kunoo x'n torba dha y'n 3 dha 10 ta'a jechuudha. 10 is equals to 3 ta'a jechuudha. 10 is equals to 3. Run. Shan torba sadi 10 is equals to 3 is correct answer. Deebiin keenya deebii sirriidha jechuudha. Kanaafuu pre incrementii post incrementii ammas duubatti deebi'aa ilaalaa. Ishee inni kan biraa yoo isin hin galle ta'e jechuu kooti malee salphaadha akka isin galee abdiin qaba. Yoo isin hin galle garuu kophaatti kan hojjetame jira jechuudha. Inni kan biraa vaaliiwuu ishee kanadha. Ishee kana deebii ishee kanaa guutuudhaaf nuti ishee kana guutuuf ishee kana koomentii jalaa baafna. Koomentii beektu ka koomentiini kun akkasitti itti fayyadamuuf kan inni nu gargaaru. Ishee vaaliiwuun asumatti vaaliiwuu jijjiirreeti kan nuti ilaallu because raan godheen isinitti agarsiiseeni vaaliiwuun jalqaba n 5 yoo ta'ee jedha. N keenya 5 yoo ta'ee biin keenya 10 yoo ta'e jalqaba declare gochuu qabnu miti enti jalqaba maal goone declaration jedhama inni kun immoo initialization jedhama jechuudha. So show the output of the following based on the value of what? Value of above. Ishee kana comment goonet raan goona jechuudha amma jalqaba. N keenya meeqa fudhatee seena? 5 fudhatee seena. 5 greater than or equals to 5 dhugaadha. In seenaa jechuudha. Bilookii isa kana ni darbaa jechuudha. Bilookii diimatte kan arga darbee booda biin greater than 5 dha. Biin keenya meeqa? 10 greater than 5 dha. Dhugaadha mitiire eeyyee bilookii kana keessa seenaa jechuudha. Erga bilookii kana keessa seenee compiler akka line by line dha. Execute kan inni godhu waan ta'eef jechuudha. Jechuun line by line jechuun koo laayinii jalqabaa deemee laayinii malee raan godha jechuu koo miti. Laayiniidhaan utaala jalqaba kana dubbisa. Line by line dubbisa. Execute godha odoo hin taane ni dubbisa. C kana maal godhe hin dubbisee jechuudha. C is equals to A meeqa qaba 5 B meeqa 10 C asitti meeqa baha 50tu bahaa jechuudha. 50tu bahaa jechuudha. Kanaafuu raan godhe isinitti agarsiisu raan 10 B 50 B 10 why what happened? Eshi problemi maaliitu uumamee een 10 biinteenidha. Eshi okay koomaadha sorry koomaadha laaltanii arguu dandeessu meeqa baa dafi C is 50 kunoo gaafa maal ta'u gaafa een 5 ta'u biin 10 ta'u een keenya 5 hin seene dhugaa taanaan hin seena bilookii kana seene biin keenya dhugaa taanaan hin seena sana booda kana waliin baay'isaa sana booda C is 50 kan jedhu ba'e jechuudha kunoo 15 asitti ba'e C is 50 kan jedhu isheen kun quotationii keessa akkuma martutti kan isheen baatu C is 50 ka jedhu ba'e jechuudha. C is 50 ka jedhu ba'e jechuudha. Inni lammaffaa irratti iddoo kanatti 50 guutuu jechuudha. Kanaafuu waan shakkii hin qabne asitti 50 guutamaa jechuudha. Eeshi inni lammaffaan A3 gaafa ta'u B'n 5 gaafa ta'u ishuma kana jijjiirra dhumne mitiire A3 B'noo 5 B'n 5 gaafa ta'u A3 gaafa ta'u B'n 5 gaafa ta'u kottu
3 is greater than or equals to 5 jedha. Dhugaadhaa? Soba taanaan bilookii kana wanta inni tuquuf hin jiru. Bilookii kam? Bilookii ishee kana haga ishee kanaatti hin seenu. Utaalee isa dhufaree kanarra utaalee iddoo iilsii dhufaa jechuudha. Ishee kana dubbisaa. Iilsi paartii erga dubbisee siyaa'oot A is what? 3. Vaaliuun A 3dha jedha jechuudha. Vaaliuun A 3dha. Run. Aboo dafi. Een sadi jedha jechuudha. Kanaafuu ija keessaniin laalaa baradhaame. Ija keessaniin laalaa baradhaa. Ija keessaniin. Piraktikaala irratti kan hundaa'e ija keessaniin laalaa baradhaa. True false peejii jaafaarra ka jirtudha natti fakkaata isheen kuni. Peejii jaafaarra ka jirtudha. Takka goone bira dabarra. Takka goone bira dabarra jechuudha ishee kana. Eeshi. Takka goone bira dabarra. Ishee kana asii balleessi. In programming jedha. Kuna peejii ishee kamirra jirtudha? Ishee kanadha. Peejii ishee in programming. Peejii sadaffaarra ishee jirtu jechuudha. Peejii sadaffaa haga gaaffii 7 qabdi. Asii 6, asii 7 gaaffii 13. Gaaffii 13 takka godhe. In programming language, semantic represent the meaning given to combination of symbol that language uses. Semantic. Do you know the difference between syntax and the semantic? Syntax and the semantic. Afaan mana dubbadhe darba sammuu keetti qabadhu. Syntax jechuun biroo. Sistu ko dhaggeeffadhu. Syntax jechuun ruulii yookiis immoo structure nuti kan ittiin barreessinu. Maal programming language keenya kan ittiin barreessinu. For example, int x is equals to 5 Osoon jedhee syntaxin isaa sirriidha. Yookiis immoo ruuliin isaa. Int 5 is equals to int x is equals to 5 ergan jedhee kan akkan jedhee sirriidha miire. Int jedheen 5 is equals to x yoon jedhee kun maalidha? Sirriidha? No, not. Kun sirrii miti jechuudha. Syntaxii dogoggoraa qabaa jechuudha. Syntax jechuun the rules, the set of rules in the standard of the programming language. Programming language keenya barreessuudhaaf set of ruling yookiis standardiin structurein nuti ittiin barreessinu maalidha? Maal jedhama? Syntax jedhama jechuudha. Kanaafuu syntaxiin dhabdoo jechuudha. Kana booda set of rule structures atittiin barreessitu jechuudha. Structure C++ ittiin barreessitudha. Don't forget. Astamarii mokonnon nan jedhe. Madooshaan ta'in. Kottu. Inni kan biraan maalidha? Semanticidha. Semantic. Okay? Semantic means the meaning of that syntax. The meaning of that symbol. The meaning of that symbols. Meaningi simboolii sanaati. Fakkeenyaaf syntaxiin compiler error'idha. Semanticin run error'idha. Syntaxiin compiler error'idha. Semanticin meaningi hiika wanta itti barreessite sanaati. Fakkeenyaaf mee fakkeenya yeroo isinii fudhadhe int student jedhe int student is equals to int student divided by 0 osoon jedhe kun sirriidha kun syntaxii sirrii qabaachuu danda'a. Garuu semantic error dogoggora qabaa jechuudha. Semantic meaning isaa yookiis immoo int age is equals to -5 -20 umuriin negative ta'uu danda'a. Semantic error jedhama kun. Bakka akkasitti diigaa baradhu. Example isaa duukaa. Lammaffaa. Kanaafuu maal ta'a? Semantic in programming language what semantic represent the meaning of given combination of symbol in that language. Meaning of what? Combination of symbol. That is correct answer. So true. Kalemiti true dha jechuudha. True dha jechuudha. True. Inni kan biraa maalidha? We can create more than one variable. Different type of statement. Kana example faana sinii fudhu. Maal jechaa jira?
one statement. Statement kan jennu single line. Statement maaliin no semicolon no. In C++ statement end with semicolon. Akkuma hima keessatti sentensiin dootiidhaan dhumu yookiin full stoppiidhaan dhumu sentensiin semicoloniidhaan dhumaa. So different type. So int x comma float int x enne osumaan akkas godhe float y osoon akkas godhe sirriidha kun amma raan odoon godhe sirriidha. So kun statementiin laayinii tokko irratti yoo barreeffame waan statement jedhama. So correct answer true. Sinii galeera. Statement kan nuti jennu single line irratti kan barreessinudha. Single line irratti kan barreessinu. Even if comma separated kanaan odoo semicoloniidhumaan separate ta'e laayinii tokko irratti barreeffameera taanaan statement jedhama. Inni kan biraa immoo the same type odoo ta'e int x comma y different variable dha miti kun different variable dha akkuma argaa jirtan jechuudha. Kunoo dhugaadha jechuudha. Akkattis yoo jijjiiree fide akkan shawwadamneef jechuudha. Kun dhugaadha jechuudha. Kun dhugaadha. Else if jedha kan sadaffaa irratti maal jedha? Else if is used to what? Check another condition if the previous if is true or false. Kun false dha. Jarri maaliif fayyadu? If else ifin kan nuti itti fayyadamnu selectioniidhaaf waan sadiif afur select godhatu keessaa isa true ta'e jechuudha. So if jette conditionii tokko keessee else gad dhuftee maal goota? Conditionii kana keessa true yoo ta'e code blockii kana baasa. True yoo ta'e true ta'e jechuudha. True taanaan kana baasa. Code blockii as keessa jiru. Else if jette conditionii kana keessaa jechuudha. Sana booda condition 2 jette ishi kana baasa. Condition 2 ishi gad dhufe else if odoo jedhe ammas aga barbaade shanaa jedhu ja'a else if jedhe kana kaayee ammas kana kaayee as keessa conditionii 3 jedhe let us say condition 3 else jedhe dhumarratti else jedhe condition what? Condition 4 jaalattus jibbitus jedhe waddad kim xallaa kim isa jennu jechuudha. Kuni keessaa tokko qofa kanatti filachuu dandeessu. Way conditionii waanii way condition 1 way condition 2 way condition 3 way condition 4 dha kanatti filattu jechuudha. Kanaafuu inni jalqabaa if partiin true taanaanii maal gocha kan inni as dhufu? Sobaa jechuudha. Kanaafuu yoo inni kun soba ta'e kana ilaali. Yoo inni kun soba ta'e kana ilaali. Yoo conditionin kun dhugaa ta'e kana naa baasi. Yoo kun dhugaa ta'e kana baasi. Yoo kun dhugaa ta'e kana baasi. Kanaafuu inni jalqabaa dhugaa ta'e irra taanaan wanta kana ilaaluuf hin qabu jechuudha. So warra kanaa gadi jiran hin beeku jechuudha. Inni jalqabaa true ta'e irra taanaan jechuudha. Kanaafuu sii galeera jedheen abdii qaba. High level languages are difficult to understand for human being. False. Kuni ani waanan irratti sini dubbadhuuf hin qabu jechuudha. False. Kun false dha. False. Eshi compiler translate source code program one line at a time in the more interactive than interpreter jedha. False dha kunis. Because kun interpreter dha. Interpreter ini line tokko al tokko what interpret godha yookiis immoo translate godha jechuudha. We can use white space in the special character in naming identifier. We can't use white space in the special character. Dubbanni irra choritti so true dha jechuudha. Name white space akkasitti kennuu hin dandeessan fakkeenya int falmiidha akkasitti kennuu hin danda'u jechuudha because white space galuu hin danda'u. So part 2 irratti choose all of the following have the same purpose except machine code, assembler, compiler, interpreter. Machine code maalidha? Language dha.
language dha jechuudha. So correct answer. Warri kan translator dha. Which statement best describe statement x plus x plus x kan jettu kana kamtu ibsaa jira. It will incomplete. It is incomplete. Which statement is best describe statement? Gaaffii ishee kana check goonu. Which statement ishee jettu kana. Yoo doggoruudhaa baadheef so which statement is best describe statement x plus plus idha. Argitani? X plus plus. X plus plus idha. It is incomplete will cause compiler error message if now modified. It will add this correct answer. Maal kana gana gara biraan deemo jechuudha. Inni kan biraan which one of the correct syntax if statement is what? C++ kana keessatti kamtu correct idha. If jenne condition cuftuun qabu then this correct answer. Correct. Because ni kun bracket idha. If statement laaluu dandeessu jechuudha. If statement laaluu dandeessu chapter 3 keessatti kan chapter 3 keessatti yaa chapter 3 selection keessatti among the following which has an error because kuni cuftuu qabaachuu qaba akka seeraatti seerri isaa akkasidha. If enne akkasitti barreessine condition as keessa barreessine sana booda block code asitti code gootaa jechuudha. Inni kun haala ittiin barreeffamudha jechuudha. So among the following which one is the error? Int a double jedhe inni kan biraa float boolean. Which one is? So ishee kanadha jechuudha. This is correct answer because why? Because bool akkasitti barreeffamte jechuudha. Booliin akkasitti barreeffamte. Which numeric data type has the largest range? Kuni meeqadha? 4 dafi inni taanu kaariin 1 baayitii dhaka floatiin 4 inni taanu meeqa 8 bareeda. Which the following is the variable declaration? Come to variable declaration. Which the following variable declaration? Enter the first kuni irra deebinee ilaalla malee isti akka jedha. Which okay condition which the following variable declaration? Enter first number, total number, cout x, int number of student. Int number of student kan jedhu ta'a jechuudha. Variable declaration. Kuni string dha. Kun total number assignment dha kun. Kuni assignment. Assign. Kun immoo output dha. Output. Inni kan biraa int number of students. Int number of students kan jedhu correct answer. Declaration. Number of students kan jedhu kana declare godhanne irraa assign yoo gochuu baanne jechuudha. What the output of the following code? What the output of the following code? Ishi outputiin ishee kana bareechaa tonaa ilaalaa qaba. Isheen kun operator'idha. Next page next irratti hojjennaa jechuudha. Isheen kun salphaatti ilaaluu qabdu ishee kana haala gaariin jechuudha. So int y equals to 43. Cout what? Cout minus plus 1. Okay, doti qaba. So cout y plus plus. So pre increment fi post increment ilaalleerra jechuudha. Pre increment fi post increment ilaalleerra. Y 43 inni kun pre decrement dha. Jalqaba dhaqi value use first. Mitire? Yeah, first decrement first. Mal god decre first. Then what? Use. Jalqaba hirrisi then fayyadami. Sana booda y meeqadha asitti? 43. So tokko hirrisi 42. 42 mire? 42 jalqaban hirriste y kee. So y kee meeqadha amma? 42 hir'atee jechuudha y. Sana booda y gaafa hir'atu 42. So y equals to 42. Ishee kana jechuudha kanatti fayyadamtu. Y 42 then use jalqaba hirrisi itti fayyadami. Kanatti fayyadamtu 42 dha jechuudha. Garuu outputiin isaa asitti maaltu ba'a? Outputiin isaa
42 plus 1 43 ba'a jechuudha. Outputiin isaa 43 ta'a jechuudha. Kanatti fayyadamtoo then use jedhamire decrease first then use isa hirriste kana kanatti fayyadamtu. Isa hirriste kana. So iddoo kanatti meeqadha jechuudha. Kana inni kun immoo use first then increase. So jalqaba ni fayyadamta meeqa 42 y equals to 42 ka jedhu ni fayyadamta jechuudha. 42 fayyadame kan jedhu kana asirraa fudhatte so kanaafu maal ta'a deebinsa 42 this correct answer. This correct answer. Kanaafu biin kee correct answer deebii sirriidha jechuudha. So isa kana next irratti isin hojjedha. Thank you.